Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota kiyya. Har'a akkuma isin argaa jirtanii biloogii ganamaan ka'eetiin isinii waraabu jira. Biloogiin har'a isinii waraabu guyyaa agartee eebba kiyyaati, giraajuweeshinii kiyyaati. Wanti an dura dibadhe kunini ka arguu jirtanii siiraamii fuula dibachuu jira jechaadha. Fuulli kiyya akkuma isin argaa jirtan xabaasa xabaasa baay'ee na godhatee jira. Because agartee alarjikii hama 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 qaba waan taateefi fuulli kiyya finnin anaaf finniisa firaaf ahaliidha, gargar bahuu hin dandeenyu. Yoo torbaan kanarraa badee qulqulluu ta'e, torbaan kan na deebi'aa jechaadha. Siiraamillee agartee fuulli kiyya skin oiliidha waan taateef ka skin oilii fayyadamuu jira jechaadha. Laalina bakka ammata fuula rifeensi kiyya faa mul'atu, bakka qullaan kiyya faa mul'atu baal jenna. Jarjara qabaa sa'a sanitti sa'a 1:30tti iskuulatti argamuu qaba waan taateef jecha ganama ariifachuu jira jechaadha gizee kana. Ammallee viidiyoolee bakkuma dalagaa ta'eetiin ittiin itti waraabu jira. Timeii hin qabu, busy tahee gaisaniin jedha. Kun akkuma isin argaa jirtan kana siiraamii bakka mara wal keessa dibachuu jira. Siiraamiin tun hedduu takka bareedduudha. Vitamin E dha, bitadhaa isiniin jedha. Ijji kiyya gubbaan kunini hedduu na gurraachataa gizee baay'ee jechaadha. Waan inni na gurraachatuuf illee hin beeku, wallaahi ganamaan ka'ee gaazexaniif dadhabe, waan inni na gurraachatuuf illee hin beeku, gizee baay'ee na gurraachata. Hagan agartee fuulli kiyya moisturize ta'u takka itti rirrigee san booda akkuma san argaa jirtanii dura fuula kiyya qajeela dhiqee ture jechaadha. Shawaarii seenee waan hagam godhee halkan sa'a 10 ka'ee, akka sa'a 10 ka'ee nuu rafne iyyuu deebi'ee kun of qopheessee akkana qopheessuuf jajjaru jira. Kun moisturizadha kan amma dibachuu jiru jechaadha, fuula itti moisturize gochuufi. Fuulli kiyya waan agarteetiin gugurraatteen kanan irraa balleessu waan ta'e barbaaduuf jecha fuulli kiyya skin care fayyadamu jira. Wanni birii yoo fayyadame yookaan waan nama diimeessaa minaamina godhe naadhumatte iyyuu fuulli kiyya daran iyyuu na bada waan taateef fuula kiyya skin care fayyadama, skin care fayyadama isiniin jedha guys. Kun akkuma san argaa jirtan moisturizer dibu jira. Wallaahi billahi guyyaa kana halkan galgala halkan illee turee rafee sa'aatii hagam yoo gadi xiqqaatte gara halkan keessa sa'a 7:30 ama 8:30 akkana rafee turee jechaadha. Ganamallee halkan sa'a 10 ka'ee, because achee sanitti ganama sa'a 1tti argamuu qabna waan taateef jecha haga an makeupii dibadhee ilmaanii qursii godhee maal jedhee maal jedhu sa'aa hin qabu. Halkan sa'a 10 ka'ee akka lafaa ka'ee fiigee dafee qursii godhee irraa bahee misaa galgala godhee biraa rafee, kamisaa akka guyyaan irraa isaan hin beelofneef jecha galgala gizee rafuu deemu dafee godhee biraa rafee. Ammaan kana ammoo iyyuu sa'aatii 12 gizee akkana ga'e subii xiyya salaatee irraa bahee makeupii maggattaa'e jecha sa'a 12nii. Kunoo sa'aan kun ganama halkan keessa sa'aatii 12 subii six gizee masgida salaatan ani fuula makeupii dibachuu jira, salaadhee fixee dafee. Maaliif jennaan wanti hundi jira, hinnaan kiyya hin bareedu, wow, maashaallah. Hinnaa kiyyallee saaloona bakka itti dalagu dibadhe, koota warri barbaadan dibadha isin jedha warri Naayiroobii keessa jirtanii. Fuulli kiyya kun akkasuma argaa jirtan amma kana bilicilici jedhee mucucaa ta'e ifee bareede isiniin jedha. Itti aansiidhaan sunscreeniidha kunini, agartee protectii aduu narraa godhaa fuula kiyya. Akka fuulli narraa hin banneefi jechaadha. Duruu inni hin jiru haga sanillee akka hin banneefi sunscreenii dibachuu jira. Guys, kun sunscreenii kiyya kana fakkaata, kana fakkaata. Wanni ishii kaadhillee ka designii hodhame sani aan hin argu waan takka jajjararraa guys, wallaahi haraka tana jirtu gizee sanitti wanni ma hundayyuu daddafee fixeetiin deemuu fedha waan taateef sa'a 1:30 achi dabarraan ala sanitti eebbifamtan nuun jedhanii iskuulatti ariifadhee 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 dibachuu ture. Maal eebbifamtee naan jechuun keessan hin hafu. Jedduun bishaan dhugu jira. Maal eebbifamtee naan jechuun keessan hin hafu. Wallaahi wanni aan eebbifamee waan baay'eedha. Waan takka lamaa miti. Mee takka lama keessa sanii sanii haa himuuti. Takkaffaa makeupii, pedicure, manicure, qeensa, akkasuma agartee massage body fi akkasuma facialii wantoota garaagaraa waan baay'ee agartee waan saaloonaaf eebbifamee jechaadha. Innaa kana fakkaataa isinin jedha, akkaataa itti dalagamullee isinittiin garsiisa, waan an baradhe sanillee isinittiin garsiisa insha Allah. Makeupii maan dibadhe irraayyuu arguu dandeettanii jechaadha. Kanaafuu nyaara kiyyaan akkanatti tolchu jira. Sa'aatiin narraa deeme, sa'aa kana gaggabee sa'aatiin narraa deeme, jarjara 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 jarjara. Ilmaan tiyyaan rafti miti. Ani yoo kophaa kiyya ta'u waa godhuu hin danda'u. Fiftii yoo isaan na cinqan san daddafii waa godhadhee jalaa ka'uu danda'a malee yoo ijoolleen na bira jiraatte wanta takka gochuu hin danda'u. Yoo ijoolleen na bira hin jiraatin maaliif akka taate hin beeku, ani isaan baradhe na fakkaatte weeraa isaanii. Innaa san booda kun akka isaan arguu jettan harki kiyyallee qulla wayyaa kaaliqa kiyya edallee. Wallahi billahi halkan sa'aa jahaaf wayii bakka dalagaatti galee ganama kana subiillee sa'aatii 2 lafaa ka'ee because. Ganamaan ka'ee ilmaan tiyya qursii dalaguu qabaa, dalagaa deemuufi jechaadha. Saniif guys jedhe sanii jedha. Kun akka sana arguu jirtan kana akkana jira. Viidiyoo saniif dheeressee waan taateef jecha hoo daddafee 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 isanii godha jedheetini dafee addaan mummure. Wallahi sa'aatiin narraa deeme, ariifadhe, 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 ariifadhe. Ijoollee sanuu nadda walanii maala gammaan kanaa dalee uu naan jedhan. Nyaarri kiyya kun akkana fakkaata. Maashaallah, tabaarakallah. Barnoota kana warri barbaaddanilleen keessan na dubbisaa isinii jedha guys. Akkanatti kunoo nyaara kiyya dirgim billichi godhee tolchee jira, bareechisee jechaadha. Kasan irraa gataf isinitti hin garsiisa kaa waan inni fakkaatu bareedee. Dhumasaa waraabuu iyyuu dadhabee eega manaa gabbahe booda eega si yaadadhe malee iyyuu. Guys, kun dhumisaa kana fakkaataa makeup kiyya. Wallaahi jarjara irraa akka tolfadhee fixee illee hin beeku. Eyelash dagadhee, waan hagam dagadhee jarjaraa manaa bahe. Lipstickiin tiyya bareede, makeup kiyya bareede, wow. Amazing. Ajaa'iba bareeda wallaahi. Hundi isaatu hin bareeda, wow, kootta argi. Wanti isaa hundinuu hin bareeda. Wow. Namichoo dubbaa garaa dumbullaa kana na yaameetiin, "Eessa deemuuf akkana bareeddee, maal fakkaataa? Wow, maashaallah, sirraa bareedee," naan jenna. "Oo, narraa bareedee miti, maal gara deemu jiru beekuu feeta?" jedhan. "Eessa deemuu feeta, eessa deemuu jirta?" naan jedhe. Kazaan iskuula deemu jira, graduation kiyya har'aa minaamin jennaan. "Oo, har'a graduation kan keetti, guyyaa kan keetti, maali maal maal?" naan jedhe. "Ee, guyyaa kiyya har'a minaa saniif akkana bareedde, kasiyyuu miti, nama biraa fakkaatta har'a," naan jedhe jennaan. "Ee, nama biraa fakkaachuu qaballee ka graduation kiyya, eebba kiyya," jedheen. "Dumbullaa garaa tullaa," jedheeni achi biraa fiigaa dabre. Arrabsi afaan Oromoo beekaaree. Eegas booda makiinaa keessa seenee qeensa hin fidanne, lawaan isaan aarsu keessa qeenca kiyya kaachuu hin dandeenye manatti, because timeiin irraa deemee jarjara jarjara, wanti hundinuu harakata isinitti himuu hin danda'u, guys. Kun qeensa kiyya kana fakkaata, qululluu waan takka illee hin jirtu. Sanirraan illee qeensa ofirraa ciree bakka dalagaatti qeensa waa dalaguu hin danda'u waan taateef ofirraa ciree malaaxaa kan geexaageexii harka kaadhee bicha lala hinnaa kiyya, waan hundi babbareedde, maashaallah, tabaarakallah, kaale arga. Amma qeensa kaachuu fedha, kun akka hadhee qeensa kiyya kana fakkaata jedheetiin weeraa buusee, balaa buusee, maraadhee ija jaaladhee, qeensi kiyya ajaa'iba na bareedee, wow. Ringileen tiyyallee ni babbareeddii. Eyelash callatti irraa hafe, eyelashillee iskuula dhaqee fittuqa jedheetiin fiigu jira. Makiinalleen karaan jaama, lafti hundinuu agartee karaan walirraa bahan hin jirtu, makiinaan karaa walitti cufame. Qeensi kun ammoo tinuu na bareede, jaaladhe, yaa rabbi, yaa Allah. Silaa qeensa haraam rabbi godhuu baate guyyarraa ka haadha mara ifin jedha taa'eetiin gisitaa sahaaba kamaraattuu kan hin bareenne narraa hin bareenne, guys. Oh, wow, ana iyyuu miti, kun iskuula gahee kana fakkaata. Graduation koofiyaa ka haadha, koofiyaa meen irra gad haa ta'u, bani aadam mashaqqaa arge. Ijibbaadhee ol qaba qaqqabe, ijibbaadhee na ifirraa darbe qabe. Lubbuu qullaa shaarbii gasiisa ol siisa, shaarbiin kun illee na rakkisa, namarra dhaabatu, mataan ise olmaan hagana geettu hoo maal naan jedha. Tunniin ummata waliin eebbifamu jirru, gibbima iskuulaa keessatti eebbifamu jirru waan taateef, tunniin muluun ilmaan waliin eebbifamnu, saahibbootan tiyyaa irra caalaan Koongoo, Suudaanii, South Sudaanis, Keenyaa, ummata baay'eedhaan nuti ni warri waliin eebbifamne. Narraa babbareedee, wow, I like it, my makeup. Koofiyaan kana balaana argisiisee, mashaqqaa rabbi na buute anaaf koofiyaan kuleen azaa wal goone, wallahi billahi. Kuno ammaan kana ilmaan tana maraa qophaahaa. Hi Moni, hi Moni, hi Moni. Moonikaa jedhanii ni friend tiyyaa jaaladhaani, miskiina takka takuun akkana naan getu san. Ayyayya, kunoo ijoolleen biraallee garnaan kuunii garnaan kuunii garnaan kuunii garnaan, namni muluun achi wal genne, dibbee dhoofnee, maraannee, shirshir jennee, shak shak jennee jennee, iyyinee iyyinee guyyaa kana, because guyyaa keenya, this day is my day jennee akkasitti mataa shakshak wal goone. Ammaan kana ammoo namni muluun koofiyaa giddiin by force by fire ka hadhe jechaadha. Kun akkuma isaan argaa jirtan kan namootan kunniin muluu namootan eebbifamu jirru waliinii jechaadha. Teacher tiyya laal, kun bannaataachiin teacher tiyya akka malee jaaladhaanii, nama dansaadha teachern tiyya. She's a good teacher. Wallahi hedduu hedduu takkaan jaaladhaanii. Ammaan kana qophaahaa qophaahaa si warra intal takka koo itti kennee kaameraa nama raabi jedheeni, kaameraa kana qabdeetu man awwazaawwazdi gara agartee mataa na nyaatte. Anillee isii dhiisetiin isii tana laala, garana gara gale, achi gara galee. Bareedni nafa, wow, dress kiyya ajaa'iba na bareedee, dress kiyya jaaladhe, I love it, my dress. Eerinsiin tiyya gizee kana iyyuu badde, an gara siinti badde hin beeku, gurri takkatti na harkaa badde. Gizee ani diqishu fiigee ani deemee filaalu hin jirtu, achi numaraa tetteennee bakka kana dhufa taa'anuun jedhanii, as tetteennee namni wambarii isaa qabatee akkasi tetteennee zanaa jennee fataa jennee, makeup kiyya jaaladhee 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 jaaladhee. Anisa jedhanii tanallee friend tiyya isiilleen tana fakkaatti, wow jedhanii. Guyyaa san waa baay'ee yaadee ture, garuu abbootiin wanta kalee na ta'uu hin dandeenye. Guyyaa san footoo ka'u ture, waa hunda yaadu ture, namni kana waliin jiru waan taateef jibbee ture. Firdoos illee busy turte. Mana jirti, isiillee manatti haftee surprise na godhuuf manatti haftee deemuu hin danda'u naan jettee na aarsitee, an gubadhee kophaa kiyya na jibbisiisee oolmaan bakka sanii. Ijoolleen, "Fozia, why you do not enjoy?" naan jedhe. "I don't want to enjoy" jedhaan. Anilleen aaree Ingilizanyaan diqittiilleen achii dhumattee isiniin jedha, guys. Wani akkasiin kokkofalti laafannaa taachuu dhufu marra oon kofalti garaa nama nyaatti, miskiintittii rabbii bannaa taachuu. Innaan umaraa kana fakkaannaa iskuulli munuun bareedee, ijoolleen marri makeup dibattee, namummaan makeup dibatin tokko lama callaa. Fooziyaaleen tana fakkaatti mulluci mulluci jettee, isiilleen nulachuu kalaa orange dress hodhannee. Wallahi nulachuu wal quban qabnu ture. Gizechi wal agarru nulachuu atilleen orange hodhatte, atillee orange hodhanne waliin jenne. Gana san duruma haasofna malee akka orange hodhatu yaadayyuu hin qabu ture anini. Kazaan Firdoos orange hodhadhu, orange niin bareedanaan jette, anilleen orange irraa argadhee ture, akkasitti hodhadhee isiniin jedha. Kuno isiilleen tana fakkaatti, Fooziyaaleen anilleen kana fakkaata, billici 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 jennee wii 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 yaazunni liqa qonyi jedhu jirra. Ganaa graduationiin hin dhumanne, lunch jira, waa baay'ee jira. Lunchiillee ka ajaa'iba kana nu godhanii hardhaa keessummaan baay'ee waan jirtuuf jecha nu maraayyuu kun akkanatti enjoy jechuu jira. Makeup kiyya bareedee, eyelashillee amma kaahadhee kunuuti. Eyelashiin kiyya kunoo kana fakkaata, bilbil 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 godhu jira jechaadha. Sa'a kana eyelash fi kaahee, wow, makeupiin kiyya amma akkatti bareedee gartanii. Wallahi makeup kan hin jaalladhe, guys. Kunoo tichan tiyya tana fakkaata. Proogiraamii dhumachuu deema, lunchiin keenya kana fakkaata. Waa baay'ee nu godhanii, salaaxa jira, fooni jira, chicken curry jira, waa baay'ee jira, fruit jira. Nyaanni keenya miishoon isaa kana fakkaata. Guyyaa san booda guyyaa lammaffaa out deemee viidiyoo waraabbadhee dress biraatiin akkanatti enjoy my life jedhee. Guys, subscribe godhaa, like godhaa, share godhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Galatoomaa hundi keessaniyyuu. I love you. Oromootiyaa, support me isiniin jedha. Akkasii nagahannaa tura, isin jaaladha. Wallahi dress kanallee ka biraa hodhisise haaraha. Kazaan kun jaaladheetiin osoo jiru garuu guyyaa sana achi galu shaahinna irraatti jigdee, egaa mana Firdoosi waa murree gallee booda manatti shaahinna irraatti jigdee deebi'ee viidiyoo achi waraabbachuu hin dandeenye.